الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أبليا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهند درة ربي خين يغلني سهاغو ربي سبحانه وتعالى يرو أما خيس جرخنا بكا أما جرخنت وان الرهدون كن يلين هيادين ربي هري بكا خنا ولن نفدون قنمي شراخنا ربي نوخن الحمد لله رب العالمين. لكو فارو ربي خنيا تلكو يسن قمني تدانغان قمني غلني ربي خنيا هغو الحمد لله رب العالمين. ونقدون كسي تاما تكا ستي شيخ حسين فاسته شيخ يوسف فاسته شيخ كوتين بيتنا جرتو إيران هاسوين هاروت أني أما ميكا رابا كيسي في دولين هنجرتو دوا واني برو تكلين هنجرتو دوا وان برو هارويو ايدن وجدي مودن دينيو هدون غمدانا ركونما كيزين ساچي ديمو دي ركته هلا دبه هلا ربي ملي نما جارتي سا وجه دبه يو افريكا ديسه يو بيتك ديسه ilmaan facaase as jiru nama hulaa rabbii malee hulaa takkallee bakka iyyatti qabatu dhaabe yaanni jiruu duniyaadhaa akkaataan keessa dabran isa yaachisaa jiru waan dabre irraa rifatu ta fuulduraatii yaadu ani fuuldura kiyyan beeyne fuuldurri kiyya kun garam deemansa naan galle nama jiru naannawa kana haasawuu fedhe duuba akka rabbi dura qabannu akka haasawa kana rakkoo adda addaa ta amma garaa keenya keessa jirtu rakkoo tana akka rabbi dura qabannu rabbi jala harka qabnee milkiin akka bakka kanaa gallu ammoo san harkachuudhaaf yeroo tana daba akkamitti dabarsuu akka qabu namtichi kun yeroo kana yeroo amma isa mudatte tana akkamitti keessa dabruu akka qabu waan akkanaatiin haasawuu fedhee xiqqoo mataa gamana mayse waan inni reefu naan jiru san duuba hedduu waywaatuun beeku mucaa xiqqaa reefu as taa'isanii narra beeka waywaatuudha takkumaa lamaan ja'a arra caayaa rabbii dhufte caayaa kana jala agabuun hin galtu insha allahu ta'ala waan duniyaan nama yaachisu waan akhiran nama yaachisu waan fuuldura namaati nama yaachisu keezii afaan sii bade arra afaan harkattaan sodaatin insha allah li'annahu hulaan namaa hoggango cufamte hulaan rabbii banaadha hanga hulaan namaa hundi banaadha hulaa rabbii namni arguu hin danda'u duuba yogga hulaan dachiitti cufamte gama rabbii deebi'a namni hulaan rabbii yeroo hundaa'u banaadha irra immoo nama rakkateef banaadha beekne haadha teetirraa bakka bu'ee abbaa keetirraa bakka bu'ee harka rabbi dura sii qaba insha allahu ta'ala caayaa kana dhuftee caayaa lamatti hin rakkattu insha allah rabbi subhaanahu wa ta'ala guddina sa'atiin rabbi subhaanallah caayaa irraa kanarraa rabbi hongeessee sin galchin duuba bakka irraa baateetu bakka irraa dhuftee maqaa haadha keetii eeyde maqaa abbaa keetii eeyde maqaa biyya teetii eeyde rabbi bakka jirtutti maqaa kan kee rabbi si haa eegu duuba abbaa rabbi gabbaru biraa dhufte abbaa aalima biraa dhufte abbaa safuu kabajaa qabu kanaamusa eeggatu biraa dhufte duuba har'allee naamusa san eeggatte rabbi subhaanallah duniyaa tanaa fi aakhira rabbi hanga jettu rabbi si haa tiisu duuba rabbi bakka malee sin dhaabin duuba Rakkoo bakka malee nu dhaabe. Dirreen dirree xiqqeenyaati, dirreen dirree dirree salphinaati. Rabbi sin salphisin insha Allah. Akka har'a rab caayaa Rabbii jala dheeysite, caayaa Rabbii jala dheeysite, osoo karaan bal'aa atii dardaraa, osoo alle kon akka fedhan tahee jiruu, akka fedhan sanirraa lubbuu tee qabdee caayaa Rabbi jala dheeysite, Rabbi qullaa sin galchin insha Allah. Obboleeyyan Islaamaa, namni jiruu duniyaa keessa jiru waa hedduu dabarsa duuba, waa hedduu isa mudata duuba. Nama deeme fi nama deegee waa himaa jedhan afaan Oromootti. Namuma deeme fi nama deegeetu waa himaa jedhan duuba. Umrii teessan ta abbaa keessan irra xiqqaa, ta adeera keessan irra xiqqaa tanarra umriin isin amna dheeraa tarkaanfattanii waa meeqa keessa dabartan waa nama qaraasifti duuba. Amma imaamni ju'u fedhu yaada yoo waa'u gadda irraanfadhuu jaatu, gadda irraanfadhu jaatu. Li'annahu gaddi, yaadni sheenaan hiraar maanaan qabatu, yaada san irraanfadhu jaatu. Osuma yaadni si jiru akka nama sitti hin jirre Rabbi jala dheeysi ka yaada nama furusan. Yeroo nuti arra jirru haalli yaadaa hiraar gadda jiruu duniyaa tana guutuu injifate. Dureeysaa fi taajiras, dureeysaa fi miskiinaas, sooreeysaa fi miskiinaas, qabaataa fi dhabaas, beekaa fi wallaalaas, kanuma jiruun duniyaa guddatte jedhan, kanuma duniyaan zaahira kana hogga laalan guddina agarsiifte. Guddina kana waan ruuxiin iimaana wajji guddachaan deeminiif jiruun tuni jiruu hiraar taate duuba. Ati bar sababaa shahaadaa tanaan Rabbi si tiisee bar. Qabeenyan beekanii dhaban wallaalan jedhan, shahaadaa tanaaf Rabbi si tiise. Akka gammadde ka namni baqataadha siin ji'u kofaltee akka gammadde, ati maal si kofalchiisanii beektaa? Mee warra Jarman gabbayi ka dhugaasan magaalaa keessa deemi ilaali. Hanga ati baqataan amma kofalte kanaan koflu osoo qirqirsitellee, yoo qirqirsitellee koflu, li'annahu waan kofluutu keessa hin jirre. Shahaadaa tanaa si kofalchiisee bar. Rakkoon tun hundi si mul'achuu dhabdee Islaamummaa ati naafi ati tuffan ofirratti tuffanne tana gammachuu qalbii tanaa si fide duuba. Yeroo rakkataa fi bal'aan haalli jiruudhaa isa injifatee, osuma bal'oo keessa jiru, osuma haallilleen bareedaadha, ilmi namaa kophaa kophaa goruu filatee, maatirraa bahee, waswaasee, dachiin bal'oon tun itti rakkattee, hogga deemullee akka nama akkana walii hidhanii deemanii ta'e, akka nama akka diriiree deemee hin taane, hiraar zaahira qaama sarraan bahee, jiruun duniyaa jiruu hiraar taate. Guddaan ni qaba ati jettu sun yaada jira, gadda jira, wayii irraa irru. Sababaa manhaja Rabbii ilma namaa Rabbiin uumeef, akkaataa Rabbiin ilma namaa duniyaa tanarratti uumeef irraa hoggaa maqe, waan nama keessaa gammadu, waan nama keessaa milkii argu san Rabbiin keessaa fuudhe duuba. Hiraaruma taate jiruun duuba. Mana bareedaa osoo qabu takkaa raahan keessa taa'ee hin beeku. Makiinaa bareedduu osoo qabu takkaa gammachuun oofee hin beeku. Jiruunsaa hammi inni mirqaanu hogga sakraane duuba. Siif gara afaan Oromoo hunga jellutti. Hoggaa mirqaanuuf sakraanuu qaba dura. Gammaduudhaaf uf jirjiiruu qaba dura. Akka taa'ee numan gammadu abadan duuba. Na kijibsiisi, yoo amma dura arguu baattes deemii kijibsiisi. Na soba jechan siin juukan. Akkanuma isaa taa'u mirqaanuu hin danda'u. Gammaduu hin danda'u. Gammaduuf maal ta'uu qaba? Sakraanuu qaba duuba. Waa fudhatee, waa fudhatee uf sakraansee hanga sakraanni sun itti jiru gammada duuba. Hoggaa sun irraa caphe inni bakka san deebi'e. Manhaja Rabbi irraa hoggaa bahe, namni karaa Rabbiin ilma namaatii godhe irraa bahe, akkatti Rabbiin jiruu ilma namaatii godhe irraa bahe, jiruun ilma namaa tanuma silaa zaahira guddatte, teknoolojii waan adda addaa bareedde jedhamtuun mi'aa dhabde, wanni mi'aawu keessaa fuudhamte duuba. Duniyaa guutuu akkas ta'e naafi si qofaami duuba. Iza yaanni kun waan dabre, waan fuulduraatiif yaaduun, Waan amma harkaa nama qabu, waan harkaa si qabu saniif yaaduun, fuuldura waan as deemuuf yaaduun, yaada namaa ilaalcha yaada namaa facaaftee ilaalchi namaa diigamee irra guddaan jiruu teetii yaada taha. Rakkoo si jirtuuf hin hiraarin, rakkoo si jirtuuf hin yaadin. Ammoo rakkoon namni itti jirtu rakkoo itti jirtu numa beeka, harkatti hin kennin, jalatti hin kufin. Rabbi qabda ka waa hunda namaa dhaga'u. Rabbi qabda ka itti waywaatan namaa qeebalu. Ka hidda kanarra dhihaatu. Wanahnu aqrabu ilaykum min hablil wariid. Hidda kanarra anaa isinit dhihaata jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbii san waan qabduuf yaada jalatti akka harka hin kennine, haala si mudateef akka hin oggolle, hin jilbiibbanne. Kana wanni ilma namaa feesisu isin qofaami, namuma jiruu duniyaa tanarra jiru beeka fi wallaalaas tahee kana isa feesisa duuba. Yoggaa yaadni qalbii si bu'e fooqii keessa jiraatus numa hiraarta. Mana samii jala jiru keessa jiraatus numa hiraarta. Jiruu fedhe keessa jiraattus numa hiraarta. Yaadaa si guddata. Yaadni hoggaa nama qabatee Rabbi nama haa sattaru malee dhukkuba taha deemee duuba. Yaadni guddatee dhukkuba jirjiirama. Dhukkuba abbummaan fedhe duniyaa tanarraa wal'aanuu hin dandeenye. Gorsaniituma keessatti saayikoolojii warra ilman nafsi bira geessanii gorsaniituma akkanan tahinii guyyuu ittuma haasawanii xiqqoo keessatti daf godhanii torbaan dhufuusuma deebisan ittuma haasa. Hin qabnu yaada akkasii nuti hin qabnu turree beek. Biyyi shahaadaa qabdu hin qabdu, biyya biroo keessa barbaaddi tuula karaa kana gabbayna kijibsiise amma duuba. Irra guddaan dhukkuba afaan wallaalame kana tahe duuba. Yaadni guddatee dhukkuba jirjiirama. Dhukkuba qalbiidhaa haa waswaasa, namni oduma huccuu bareedduu uffatee deemu, osuma nagaan bareeduu, waswaasni itti jiru, jiruun itti rakkattu, ruuhin itti rakkattu, dachii itti rakkattu. Caalama san keessa mudatte duniyaan osoo deemtuu duuba. Abbaan fedhallee namni umrii isaa keessatti hin gaddin, ha umriin isaa nagayumaan dhumte. Abbaan fedhallee duniyaa tanarra hin jiru beekaa. Namni miskiinaa yoo rakkoon isa yaachifte, yoo beelaaf yaaddawe, miskiinni tokko, namni dhabaan tokko, harka qalleeyyiin tokko beelawee beelti isa yaachifte. Tokko immoo qabaatan oollaasaa quufni irra dabree gara guddatee sun isa yaachisa duuba. Akkuma beelti si yaachiftu quufni nama yaachisaa beeka. Biyya beela firraa eegan irraa dhufne, biyya quufa firraa eegan dhufne jeen gaaf tokko Ameerikatti jara tokkoon duuba. Aboo biyya teenyatti Afrikaa san namni beela firraa eega, asitti quufa firraa eegaa. Jiruun duniyaa akkanatu. Tokko garaan guutamee nyaanni irraa dalaguu dhabee hiraara. Tokko immoo beelawee garaan isa qoqqotee hiraara. Haadhihi hiya alhayaat. Jiruun duniyaa tanuma, waa jiruu birootii miti. Lachuu yaaduma, haa xiqqaattu haa guddattu. Abbaan ilmoo ilmoof yaada. Abbaan ilmoo ilmoof yaada. Ka amma harkaa qabu akkamiin godhaa? Fuuldura ilmaan kanaa akkamiin godhaa? Yaada abbaan ilmoo horeetu. Ka fuudha ga'e fuusisuu yaada. Ni beektamii biiteenya fa'a. Ama 18 ga'u sin ari'uu bar kun maatii wal qabattuu taate. Ka fuudha ga'e jalaa fuusisaa, ta heeruma geesse jalaa heerumsiisaa, kaaniif mala dhawaa. Akkanuma irraa hin gorimoo kana. Takkaa ilmoo bofaa jedhaniini, bofni yoggaa ilmoon garaa buute, ati bofa ilmoo qabu, haadha fi ilmoo wajji deeman takkaa si garsiise Rabbiin bofa. Biyya turtee ati. Bofa ni beekta jawwee. Bofa ilmoo wajji wal qabatanii deeman haadhaa ilmoon takkaa gartee. Maal rakkoo isaanii beekta? Ilmoon bofaa ta garaa gabbuute wannuma kutti daggalatti. Ta garaa gabbuute daggaluma kutti. Ta ka garaa gabbaat kutte. Hoggaa ta boodaa inni fixe takkitti hafe, takkitti sunis kutte duuba. Kophuma hafaa bar. Warra ilmoo bofaa kana yoo ta'e malee abbaan nuti qabnu ilma hangafaa fuusisee, quxisuu fuusisee, akkanumatti sansalanni kun wayi dhaabbata? Ni dhaabbata? Yaadni irraa bu'a abbaa kana duuba. Abbaa ilmoo qabu yaadni irraa bu'a. Guddina ilmoo kaan fuusisee, kaan hojii qabsiisee, kaan ooyiruutti muree, kaan horii kenneef, akkuma sadarkaa isatti, akkuma jiruu isatti ilmaaniif kanaaf yaaddawaa ture. Yaadni jiruu warraan hafne duuba. Ilmi namaa yaada kana keessaa bahuu hin danda'u. Numa yaada, haa xiqqaatu haa guddatu. Yaadni kun nama injifatee hojii akkas hin dhoorkine. Yaanni kun si injifatee kara malee akkas hin oofu. Namni waan fedhu dhabe, akka fedhu dhabe, akkam feene tahaa jedhan. Amma sii galaa? Namni akka fedhu dhabe nama Rabbi hin qabnee beeki sun. Sii miti. Kan enooroo taan qooma mooti ishaalaa ija tokko qabdu biitan geessitu. Jaarsi. Akkasumatti umrii jaarsi sun uffannisee isaa rarra'ee halkan tokko bule mukarraa fuudhan duuba. Akkuma afaan hin jeessanitti. Filmaata kanan filatu namni Islaamaa. Rakkoo rakkoon hin wal'aanan obboleessa hin dogoggoriin. Rakkoo rakkoon hin wal'aanin. Rakkoon rakkoonii mika wal'aanamtu. Rakkoon nagayaa wal'aanamtu. Naafi ati yeroof rakkatuun ni malatu. Haalli keezii yoo maal jedhanii maqaan siidha. Haalli tokko tokko nama golommatuun ni mala. Akka ati feete ta'uu dhabuun ni mala. Maali furmaanni yeroo san? Rakkoon wal'aantaa deemte. Rakkoo tana moo deemnu rayaakii jettee karan barbaachisne deemta. Rakkoon rakkoo wal'aana yoo jette nama asii haadha akaakuun isaa asit dhalate. Ka abbaan isaa asit dhalate. Ka inni warra biyya tanaa ka haalli itti golommatee magaalaa keessa tattaa'u deemii na kijibsiisi. Rakkoon rakkoo wal'aana jee duuba. Akka fedhan dhaban akka feene taan kajaan sun naafii siimi duuba. Akki hin taane ni hin jiru akka dhugaan muslima taane. Akki hamaan numa hin jiru beek. Hamaa ni mi'eessan, hadhaawaa ni mi'eessan, dhangaggaawaa ni mi'eessan, ka shuruuf kaa'u ni urgeessita ka ajaa'u duuba. Iimaanan urgeessita duuba. Waan si keessa jiruuni haala fokkataa san bareechita duuba. Waan silaa namni bira dabruu hin dandeenye bira dabarta duuba. Yaa Bilaal mee odeessi maaluma akkas isa barsiise. Dila azaabaa kasi bu'e san akkamitti obsite yaa Bilaal mee nuu himi jedhaniin sahaabaan hogga haalli sun dabre. Mi'aa iimaana na keessa jiruutu laalaa uleedhaa san na irraanfachiise jedhe. Hammeenya san tolche, hammeenya san mi'eeyse. Takkaa nama hira rakkoo Bilaal, azaaba Bilaal, haasa'u gartee jaynummaa Bilaal malee. Haala isa mudate san tolchee mi'eeyse duuba. Filmii warri garsiisu illee jaynummaa Bilaal garsiise malee akka Bilaal keenya akkana ta'ee akka cinqamee ni jaani akkas. Laa akkasiimi inni tolche waan isa mudate san mi'eeyse duuba. Waan xiqqoo xiqqoo tana waa isiinuu waa humaatiimi. Wani tun waan duniyaati kan wakaraami. Bar waa humaatiimi bar waa waan akkas hundalleemi bar gaa isin harkallee laaffisuu hiyyaami. Waa waan akkas hunda akkasi rabbi wajji nama dhool nama dhoorkee diin nama dhoorkee akhiraa nama dhoorkee fira nama dhoorkulleemi dhuga rakkuma rakkoo ilma namaati. Waan akkas hunda rabbii wajji adda nama dhoorkatiimi duba. Waan guddoo akkasii ta rabbiin keessi dhoorkate hin jirtu duba. Jiruu duniyaa rabbiin akkana uume namni yaada kanarraa najaa bahu numa takkata. Ni dogoggoree namni hiraar rakkoo gadda nama dhabaadhaaf yoo miskiinaaf nama rakkataadhaaf yaada kenne isaan qofaaf qoode rakkoo ni dogoggoree beeka. Hundi namaa hiraarii jira yaada jira wama isa yaachisuutu isa yaachisa duuba. Kanaaf wanni nuti keessa jirru haalli tokko tokko ka keessa dabran sheenawuun ta keessa harkaa qaban ta amma harkaa nama qabdu irratti hiraaruun fuuldurachi ilaalanii hiraaruun akkas hin yaachifne duuba. Waan boruu rabbii dhiisi ta har'a harkaa qabdu jabeessi duuba. Boruu rabbii qaba inshaallah. Namni karoora hin baasu yoo uf durachi ilaalu jechuudhaami. Karoorri kee immoo karoora rabbiitii gad ta'uu beek. Karoorri kiyyaa fi kan kee karoora rabbiitii gad duuba. Hedduu namni waan isa mudate irraa cinqamee irraa rakkatee alaan alee waywaatee rakkata ilmi namaa duuba. Ammoo rubba daarratin naafi'a. Yeroo garii waan ati hawwitu sanirra tolinni kan kee asuma keessa ta'uutu mala duuba. Khadiir gaafa Nabi Muusaa wajji makiinaa bahar irratti doonii yaabbate. Nabi Muusaa wajji qissaa dheeraa san amma jalaa kaasuu waan danda'u. Nabi Muusaa wajji doonii yaabbatanii deeman doonii san ni cabse Khadiir. Hoggaa xiqqochi deeman doonii san ni cabse duuba. Wayirraa cabse duuba. Yoggaa kana Nabi Muusaan alayhi salaam qawmun hamaluunaa bighayri noolin Ummata noolillee nun gaafatin, nu odoo waa takka kafaltii nun gaafatin, safiinaa isaanii cabsiteehi galatallee galata nurraa qaba jarri kuni. Odoo galatallee galchuu dadhabne waan isaanii balleessuudhaan galatan galchinu akkamii akkana gootee jeedu. Akkamii cabsita waan ummata tola nutti oolee jeedu. Zaahirri kun hogga laalan amma waan takka cabsuun faayidaan keessa ni jira bu'aan. Zaahira kana waan kana yoon cabse faayidaan keessa ni jira hin jee. Bu'aan keessa hin jiru zaahira kana. Dhuguma jee Nabi Muusaan tu. Ammoo akka kanaatu safiinaa tanaaf doonii tanaaf irra caalaa ta'e. Maaliif? Gama fuulduraa gama isaan amma deemaa jiran kana gara Muusaa fi Khadiirii fi warri markaba yaabbate kun deemaa jiru kana fuula dura mootii nama saamuu jira. Markaba doonii babbareedduu bishaan irratti eegee saamee fudhata. Dadarree fi caccabtuu ni dhiisa duuba. Qoomiin tajarri yaabbate sun safiina dhuggaa dhuftu akkanuma laalanii safiina caccabtuudha tana dhiisnu irraa jedhanii dhiisan duuba. Fayyaa safiinaa santu irra bu'aa ta'e moo ilmaan saniif warra waan san qabuuf safiinan cabuutu irra bu'aa ta'e? Cabuu bu'aa ta'e. Yeroo garii akki ati amma irra jirtu kun irra bu'aa sii ta'uu mala duuba. Haalli tokko tokko ha xiqqoo si goggolom'ate kun irra caalaa jiruu teetii ta'uutu mala duuba. Hanga yerooti kun duuba. Haalli tokko hin dawaamu aslumaa duuba. Haalli tokko kanuma waliin dhaabbatee haa waaruu yoo jedhan hin ta'uu beeku sunnaa rabbiitiimi. Sababa adda addaatiif ammoo akka ati feetu dhabuun ni mala duuba. Idan namni muslimaa namni iimaana qabu fatanaan isaa asirra bakka itti fattanamu duuba. Asi obsisaa duuba. Waan ati zaahira kana hamtu fudhattu faayidaan keessa jiraachuutu mala duuba. Kana wanni namni bareechee ilaaluu barbaachisu duuba. Wanni rakkoon cinqiin nama mudattu bahaan dhuftuu dhihaan dhuftuu kara feeten haa dhuftuu lan yanaalaka minhaa shay'un illaa maa kataba Allahu lak. Rakkoo bahaan dhufte, ta kaabaan dhufte, ta kibbaan dhufte, ta dhihaan dhufte, ta fedheewu waan rabbiin sirratti katabe malee rakkoon sun waa sin gootuu beeku. Qadara kulli shee qadararra jira duuba. Nama muslimaati ati. Agartee jirta waa hedduu duuba. Namni hedduun si biraa dhumee ati bahuutu mala. Namni hedduun si biraa rakkatee ati bahuutu mala. Nama 80 wajji UK gaafa dhaqe mucaan nama 80 wajji doonii yaabbannee nuti nama lamaa bahe naan jee tokko ka keessaa bahe san hin argitu. Waan rabbiin si qaddare malee wanni takka nan tuqxu tana jabeessi tanatu. Arkaana iimaanaa arkaanni iimaanaa meeqa kalakkaawaa turre daa'imummaa irraa kaafnee jahan keessaa tokko maali? Waan tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi min Allahi ta'aalaa. Rakkoon bal'oon Allahan malee na tuquu hin dandeessu jechuutti amanuun kana ciqilfachiisee si teessisu duuba. Sodaa takka malee duuba. Soora qocaa kaayee allaattiin hin fuutu jedhu. Soora qocaaf rabbitu kaaye. Allaattiin silaa hooluun barartiimi. Odoo kitaaba tokko nuti hin qara'in haadha abbaa keenya afaan hin dhageenye soora qocaa kaaye maal jedhan? Allaattiin hin fuutu jedhan. Duuba atii guddaa rabbii qocaan irraanfatanii si irraanfata. Qocaa guyyaa gurraacha halloo uffatee odoo ummanni isa fakkaatu dirree bahee yaa'u dhagaa uffate san dhagaa san keessa yaadatee atii dheeraa deemu kana rabbiin si irraanfata. Waan rabbiin si katabe malee wanni takka sin tuqu. Ammallee bu'aa tokkollee harkachuu hin dandeessu bu'aa rabbiin si dabarse malee subhaanahu wa ta'aala. Kana irra deebi'i ammallee hubadhu qaceelloti duuba. Homaa nama jala zullaa'ullee hin cinqamin, fuula namaa bitullee hin cinqamin, jilba namarratti illee sujuuduu hin cinqamin, jilba rabbii hulaa rabbii dura sujuudi duuba. Addatee rabbiif lafa kaa'i. Ilma namaatiif gadi hin jiin abbaa fedhee fuutu. Keezi bada jettee nama hin gabbarin Allaha gabbari duuba. Hin gabbarin ilma namaa sodaatin. Waa takka harka isaan jiran duuba. Waan rabbi sii dabarse si dhorkuu hin danda'u. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruuka bishayin Lam yadurruuka bishee'in. Duniyaan guutuu yoo wal geesse rakkoo sitti buusuudhaaf, rakkoo sirratti uumuudhaaf, abadan rakkoo sitti uumuu hin dandeessu waan Rabbiin dabarse malee jedhe nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu'allee sii buufna jedhanii yoo wal gayan bu'aa sii buusuu hin dandayan waan Rabbiin sii qoode malee jedhu. Izan haadha izziin kana mataa ol qabattee deemta duuba. Baqataa mi dachii Rabbi irra jirta duuba. Dachiin bahaa fi dhihaa ta eenyuti? Ta Allaahati duuba. Oofee si fide, waan si fideef isaan beeka duuba. Jarjartee hin balleessin. Namni jarjaru geeba isaa as deemu dhawee gad naqaa jedhan duuba. Maal jedhaniin, kaasa kuusee yoo geeba waatti dhugan kubbaayyuma haa jennu. Namni jarjaraan kubbaayyaa silaa shaayii isaa kennuu deeman jarjaree gad naqa, fudhachuuma keessa jarjaree. Hin ta'in akkas. Hin ta'in akkas. Sin irraanfanne Rabbiin, qocaan irraanfanne, mixiin irraanfanne, si irraanfata. Mixii xiqqoo san yoo xiqqeenyaa silaa bobbaatee galti. Namni isirra dalagu hin jiru, namni isirra abdii qabu hin jiru duuba. Izan akkana laali, manzaraa kana uffadhu, manzaraa gurraacha kana baase ofirraa kana darbe kana. Gurraacha sharrii malee hin garre, hammeenya malee hin garre, khasaaraa fuulduraa malee hin garre, hulaan hundi cufamte kana baase gurraacha kana, manzaraa kana duuba. Manzaraa bareedaa kaa'adhu. Ka dukkana keessaa laalanii ifa argan duuba. Achitti hulaa amma dukkanaa jira. Gamachi adutti ifa argatu. Dukkantu isan daangessitu jechuudha. Ifaa duubaan jiru sana argatu. Hamilee akkanaatiin namni mu'minaa hamilee akkanaatiin jiraata. Aqibaan waa hunda Rabbi harka jirti. Yeroo garii waan nuti jaalannu waan nama mufachiisuu keessa jira. Waan qalbii nama cabsu. Yeroo garii immoo waan nuti irraa gammannu ta qalbii nama cabsituu keessa jira. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Yeroo garii waan atiif jaalattee hawwituuf sharrii keessa jiraatu. Yeroo garii waan ati sodaattee jibbitu khayriin keessa jirti. Anaa beeka, naa isinii filaana jala deemaa jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Uumee waa khasaaratti naman kennu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sababaa yaadaa, sababaa diin dhabuu, waan Rabbiin murteesse jaalachuu dhabuu ti namni lubbuu isaa balleesse duniyaa gubbaa tuulaa beekitu. Nuumi sii miti sun. Sirratti illee qara'uun fedhu san. Oduma jiruun bal'oon keessa jirtu duniyaa tanarraa qara'i, dubbis. Bakka warraa dubbisan hunda keesseen duniyaa tanarraa warri lubbuu isaa balleessuun itti guddatu warra kamime? Afrikaa miskiina sanii akkasi biyya Arabaati. Qara'i, dubbisi, ilaalitu. Qara'i, ilaalitu. Maali rakkoon? لا إله إلا الله محمد رسول الله jechuu dhabe duuba. Jiruu bareedduu osoo qabu, biyya jiruun isaanii bareedduudha, ta namni isaa qabeenyi biyya sanii tokko tokkotti yoo namaa hiran wal ga'u miliyoona meeqatti, tokko tokkotti yoo tokko tokko namaati hiran. Sani ta rakkoon irratti heddummaatu, sani ka cinqiin sammuutti heddummaatu, sani ka san birallee dabree lubbuu isaa balleessuudhaan tokkoffaa ta'e duuba. Maali kun? Imaana dhabuu, waan Rabbiin namaa kenne aminfatuu dhabuu, qooda Rabbiin sii qoode jaalachuu dhabuu, murtiin murtii Rabbiiti jechuutti amantuu amanuu dhabuun akkana isaan mudde duuba. Osuma fayyaa qabuu namni, osuma qabeenya qabuu, jiruu jibbee maal filate? Jiruu sakraaninsaa, jiruu khamrii, jiruu mukaddiraata, waan nama jirjiiru, waan jiruu diraagaa filatee jiruun isaa achi keessa kufte. Namtichumti warri isaa qabeenyi warra isaanii bakka itti dhaabbatu hin qabne, jiruu duniyaarraa rakkoo hin qabutu. Nama rakkoo rakkoo wal'aanu san ta'e kan irreefu siin jiru alarratti darbamee hafe. Biyyuma naafiyaati ganaa itti deemnee irraa horuudhaa deemnu tana tana keessa dachiin itti rakkatte akka horii mataa keessa dhawanii shirte, dachiin itti shirtaa. Na kijibsiis, deebi deem, na kijibsiis, laali, ija gatiitiin laali hoggaa deemtu. Maaltu qalbii sanirraa irrate? Maali rakkoon qalbii sanii? فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله Yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annamaa yassa'adu fi samaa. Hoggaa rahmata siin fedhe, hoggaa qaceelloo siin fedhe, hoggaa tolina siin fedhe, wayta milkii siin fedhe, qomatan tee Rabbiin bal'isa islaamummaadhaaf ta'u. Wanni diin sitti hin ulfaattu. Ban namni biroo akka dhaggeeffachuu hin danda'u. Ni'imaan si keessa jiraannaan raabsiin shaamallee haa ta'u, shaamaa amma dura ibiddi ittiin qabsiifaminillee haa ta'u. Sun qalbii keessa jiraannaan waan amma teessuuf kanarra taa'uu dandeesse duuba. Haala islaamummaa keessaa dhufu fardii fi sunnaas ta'ee rakkootti godha Rabbiin hoggaa khasaaraa takka namaan fedhe wama islaamummaa si ulfaata duuba. Ba'aa si taati akka nama gaara baadhu jedhaniinii duuba. Takkittuma dura waan kana dhaga'een jiruu alaa tanaa fi jiruu amantiin itti nama ajajju tana dafee walii qindeessa duuba. Amma sii galaa? Waan kanas tuquun hin ta'u, tunis haraamaa, tunis halaalii, waan akkana dhiyaatuun hin ta'u. Waa meeqaa jira, dhoorkaa hedduu jira duuba. Waan asii qara'amu kanaa fi yoo waan dur itti guddatee mataa isaa keessa dhaga'eessanii fi haala amma bashannana itti fakkaatu haala jiru kana wali qindeessa. Tana maalumaa danda'a jechuu itti dhufa booda duuba. Fashala shuuflaa jiruu nama fashalee. Maaliif hin dandeenye? Namni biyya jirjiirrata malee namni amantii jirjiirratu. Biyya jirjiirrata malee namni kabajaa jirjiirratu. Biyya jirjiirrata malee namni ulfina ni bitan malee gurguran jaan. Gaafa biyya ta'ee jiru san khamriin hin jirtu. Aboo khamriin jirti moo jirtu? Xallarraa xallaa fi xajjirraa kaasee ilaa ta maqaa isii nuti amma ni hin beekne afaan ni hin beeku maqaa isiitu. Jirti moo jirtu? Ewa. Duuba nuti khamrii dhabnee dhufne as amma. Mee deebisaa naa kennaa mee. Wanni as nu fide khamrii biyya teenyaa dhabamtee xallaanuu ilaa gandaa jirti. Maal dhabnee dhufne? Namni waan dhabee barbaada malee waan hin dhabinii jecha deemaa namni. Namni zinaa dalagu hin jiru biyya teenya sana. Namni mana ijaarratee hin tattaa'u. Amma nuti duuba amna dila kana deemnee ruuhii wareeynee baharirra bahee kuunis gariin mee dhiifamallee naa godhaa. Bakka lubbuun namaan dhaabbanne hunda dhaabee booddeen tantee khamruma tanaa fiduu waan akkasii lafaateef. Akkanaa hin siin jee mee dhiifama naa godhi mee. Ee subhaanallah. Ee subhaanallah. Sareen alleencaa guddiseetu jeedalloo dheeyse jedhamti. Akkanaami bismillaahi. Tanaami jiruun nuti barbaada baane yoo dhugaa taate yoo jiru mallee taate. Yoo jiru mallee taate. Waa jiruu qofaami rakkoo isin yaafte tuulaa jira. Ani numan beeka. Haa ta'u jiruma saniifuu yoo manaa baan jiruun baaneef tana. Namni khamrii dhugee bobbaa gala wallaaluudha. Way sakraanuu manaa baaneef subhaanallah. Aalii kee teenyee fira keessa teenyee biyya teenyee sakraanuun numa hin danda'amu hin turre. Akkanaan godhinaa duuba. Warra kana filatellee Rabbi dandeey rakkoo warra rakkoo wal'aane kun hogga ulaan takka takka cufaa fakkaatte umrii wallee akkanuma cufa. Namticha tokko Rabbiin guyyaa qiyaamaa booda nama jahannamirraa bahee jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bar hogga dubbiin si fakkaatti magaaluma guddoo tan amma xarafa teessee yoo ilaaltu se magaalaan guutamtee hujii eessaa agarraa jettee taa'uun ni malaa bara. San dalagaa akka waan dalagaan qabatamtee dhumtee akka waan dachii dhumtee nama fakkaatatu. Sa maal guutamtee maal goona fakkaataa bara. Nama booda tiratee jahannamirraa bahee Rabbiin yoggaa inni jahannamirraa as bahe aboo deemi jannata seenii jeen duuba. Mee qajeelloo dhaggeeffadhu mee. Bar waa garii Rabbi namatti hin fakkeessinii bar. Deem jannata seeni jennaan dhufee hulaa gubbaa taa'ee akkana ol laalee manni yogga laalan akkuma amma gaa duniyaan nu fakkaattu kana amma asi guutuu fakkaata. Laalee laalee achi deebi'ee yaa Rabbi guutuudha bakka seenuun dhabee guutuudha jedhu. Aboo mootiin duniyaa kudhan duniyaa kudhan yoo Rabbi jannata kana keessaa waan mootiin duniyaa qabu kudhan sii kennee deemi seeni jeen duuba. Egaa biyya tanas lakkaawi Awurooppaa lakkaawi fixi lakkaawi biyya biroo sitti kudhan ati tokkichi fudhadhuu deem seeni jedhu. Ammallee yoggaa dhufee hulaa gubbaa ga'e namtichi guutuma wanni duuba. Duniyuma guutuu sii kennee deemii seeni jeen duuba. Booda Rabbiin maal jee jan namtichi sa yaa Rabbi ati Rabbal caalamiina Rabbii guddaadha Rabbii dachii samii uume Rabbii guddaadha yaa Rabbi maaliif qoosaa natti goota wanni guutuudha kanuma kanaaf ee shuflaa wallah yeroo garii akkana nama fakkaata akkana nama fakkaachuun ni mala duuba sitti hin fakkaatin bara dachii Rabbi Namni ta ufii fuudhu jira malee tantee namni tuni taa'uma jirtante. Hin dogoggorin. Manni ati kireeffattu illee banaa jira kan kee namni tuqe hin jiru duuba. Rizqiin tee banaa jirti namni tuqe hin jiru tantee duuba. Hin dogoggorin. Dogoggortee maalummaa tee hin gurgurin. Dogoggortee diin hin gurgurin. Gorgortee namummaa tee hin gurgurin. Kabajaa fi ulfina kee hin gurgurin. Tee tuq hin tuqamne san tee taa'u jirti. Namni ta ufii fuudhe malee tee taa'uma jirti. Ka rizqiin tee biyya tana hin jirre si fidaa silaa.